بركون كنا ربي ورمو خني بر نمشي خنا بر أصون إنجال الندي قرتا بر أصون إنجال الندي سنجي أصون إنجال الندي قرتان سنجي جاور كنا بانتا بيت ها مجوباين كبال لتبيبتو ترى تمسخو غيني جاور ماما برا ها ترتي مالي بيبين وديدا واتكيادني جاور كينيا هدرا جاور يابو وي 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 ها كيروف كري دبسي أرمو تمران جولي أرمو دميسي جاور كنغوالدن na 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 والله عارية برا عارية تين كوبي سوديم اسم بتجو كوبويتني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكمل جرتمي كقاليوان كقشتيوان ببريدو جولي سبا إلمان سبا شير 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 بايت قرامي شير بايت قرا ولين دكبا وانا كسينو تندبتنا وان جذبا اسنماتو نما سياسات جاني ما قابا بريسي تنتنا زجلت نتول بيناسي تكاني سي نامور مود دنگر بقتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وبليس ربي صداد دوتي أني أمتا خيس إينيو جرا أني بر نمو مجاور جلق دو أركيتي إذا لبو ما في دابنو من سياساتو قوتون جبا غرباقا تيبا دي بار ربي برا شخو قلوانا منور قيسو غربا ربو ما جالا لخنف يا ربي جاور جالا لخنف نوفيس كني جا هنا فاديسا جاور وان تكا انقلني في نميتي شيطان تيكون اللي جالا لأمتا أركتي ديقرس أمتا أركتي النوبيلية الدنيا اللي فرد جبي فتشو دلب جاور قرو جالا لسباقنا جبي فتشو بيغاي جاور قرو جالا لخنا جبي فتشو بيغا انقا يسين شير قوتن سقنتتن سيرن شير انفايت قدادا ولي ددبر سادا لال أدوني ننفذو نبيتني isin ana caalaa isin tuna beekaa dubbiitii jagartee yeroo hundattuu dhuftani arra dhimma dirree dhawaatis akka gaarii gaqqabeetiin irraa dubbadda dhimma oromummaatiis gaqqabeetiin irraa dubbadda injifannoo waabootiis gaqqabeetiin irraa dubbadda maaliif dhimmi dirree dhawaa amma ka'ee hafarfamaas gaqqabeetiin irraa dubbadda waa hunda sirrittiin irraa dubbachuu deema isin maal goota wanni nu gargaartan invite share qofaan nu gargaartanii dandeeysanis jimai lubamur wala gamma sosa ayye amma garasa ganta keenya seenna isin invite share itti muddaadha الردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبركاته سنين جتشا والروتن سلامتا تنجن أكم يويا نجوما أبوليين كينيا كمسلمة ككريستانا إبا بغنا جان لفت شير invite ko daajin hundinuu bagana gaan dhuftan akkuma beekamu mata dureenti yeroo kamiyyuu haala yeroo hojjetti haala yeroo jechuun diinagdee nageenya waa hunda if keessa baadhataa jechuudha. Duraan dursuudhaan ilmaan Oromoo tokkummaan keenya injifannoodha. Tokkummaan keenya humna. Diinni wanni inni diiguu barbaadu, wanni inni balleessuu barbaadu tokkummaa keenya. Laal paartii tana keessa turre. PP'n tun waan irra nu leenjisaa turtee jira. Haga dandeessanitti nama wal shakkisiisa.
الدباسة الدفقيسة جيتو رسلين جسني يا بليان كي يوان بينور رايسني دبجو جرحي مما ورّا بي تندي قرولالي يرو اندو قسوم فيغن أمانتي فيغن أنا غندكناتي أنا غسكناتي أنا ماريكن لينجي دا جيتو دكتوريتي شيطان تيچك أبتي لفيك كناي إفي إقدا يرو اندو إمي دردوا إما هررغي قفاميتي إما أرومو قوتوتي إما ولقاتي إما ولودي إما أرسيتي إما أرومون قوتون بكتكا خطان توكو بكتكا قبه إيوك أبمالي نمنمان غرتي هررغي قفتين إيون سيالي نام سدا برسوك أباجي كون امبر باجي سوية سيالي دردوا يوفو رمتي أرومو تفتن بالي يوفو رمتي أرومو تفتن ميالي يوفو رمتي أرومو تفتن warri gurraachaa huyyochi wallaggaas deemanii asoosa irraas deemanii asoosa fudhatanii mislaawu yoo oromoo tuffatame siyala yoo wallo amaarri gad deemee fudhate oromoo tuffatame akkasii yaada siyala akkasii yaada malee akka waan gartee dhimma gartee ganda tokko dhimma garee takka dhimma akkasitti biran dabrina akkasitti yaadina duraan duusuudhaan deeggartoonni dhugaa deeggartoonni haqaa baga gammaddan baga gammanne jawwalleen kalee gabbee dhugaa ummataa sirri dubbatee ummata hanga inni daawwatamee gartanii jirtanii ummata hanga gasseenee daawwate gubbarraan ka daawwate miliyoona taabee warra gasseenee gattuqee daawwate hagam takkaan akka daawwatame viidiyoon isaa ammatti hagam takka akka jirtu baga arkitanii jechuudha ummanni hangam takka dhugaaf hawwe hagam takka qophaawe hagam takka ummanni bilchaachaa jira jechuu nama arkisiiftii jechuu eegaan hangana siinjee booda diredawa arra dubbii diredawaa dheengadda dubbachuu turre gaafa heerii seen ichi keessa kabajamu ani iyyuun ture jechuu warri arra iyyu kun warri arra jee gurra lamaan qabatee iyyu kun kaadiree mootummaati diyaaspooraan دبل اجنتي في الرائقة نتوال بين وردين قد خدرا جوار يوخان كدير جوار كان سنجتنين مينيسوتا تنسيمتي نياتا فان كاياتوري واني اتدلقو جرتوانا جائباتي جبادو ورمو بكسي جبادو سينا ورمو ججيري جلديسا هند مقا ججيري خرسي ورمو هند هيري سيالي oromoo dhabamsiise gaafa nuti jennu nurra duuluutu warra tureetu arra waan akka dirre dhawaa abiyyi dubbatee akka waan dirre dhawaa ta oromooti jee murteessee huuwi jee gurra qabatee iyyuu jira jechuudha. Namni tokko yoo si dhungate maaliif na dhungatee jiyaati? Yoo si arrabsee maaliif na arrabsee jiyaati? Abiyyi maaliif arra waa'ee dirre dhawaa kaase? maaliif dhimma dirre dhawaa dubbate qaama keetirraa waan takka waan hubachuu qabdu qaama keetirraa mataa kana ol bakkiif qabattu ni hafe biyya san keessatti muummicha ministeeraati ol namni aangoo qabu hin jiru jechuudha osoo waan afaaniin jeesan kan itti amanu taate dirre dhawaan heeraan ala taa'u jirtii jee heera kabachiisuu qabu dirre dhawaa ka deebisuu qabu oromoodhaaf isaa jechuudha garuu kijibaadha ni kijibe amma waan jiruun isinii himuu dhufee jechuudha waan hin keessaan information qabu gurbaa dheengadda viidiyoo waraabee oromoon aananii fi killee gurguratti malee dirre dhawarraa maal qabdi jeessan viidiyoo gurbaa sanii gabbee ugaasonni afaan soomaleetiin ugaasa jama abbaan gadaa guutuun soomaleen qabduu fi kaabineen hundinuu walgeessan irra jirti dubbatte deebiin gurbaa sanii kennamte gadi hin baane
waan ugaasonni jaan gad hin baane hirmaannaan uummataa takkalleen gad hin baane maaliif viidiyoon takkittiin sun qofti gabbaate waay meef gaafadhu viidiyoo gurbaa sanii takkittii san qofa keessaa fuudhanii miidiyaadhaan maaliif balballoomsuun oofuun barbaachise jechuudha. Gurbaan sun eenyu dura kan beekneef hin himu. Gurbaan sun gaardii Aadam Faaraatii fi isaatu ilmaan adeerraniiti mana Aadam Faaraa gala gurbaa. Amma dura torbaan tokko dura Abiyyi biiroo Ahmad Shideetii fi Aadam Faaraa biiroo isaanii yaamee diraamaan kun akka dalagamu qaceelfamni kenname jechuudha. Torbaan tokko dura. Ozoon paarlamaan deemsisuuf guyyaa lama hafe. Aadam Faaraatii fi Ahmad Shidee yaameeti karoorri itti kenname. Maaliif karoorri kenname? Abiyyi kun nama akkam ture? Nama Oromoo irraa dhiinsaa keessatti harka cirsiisuu ture, gudeechisuu ture, Oromoo buqqisuu ture, bakka iddoo rabshaan jirtu guutuu takka takkatti dabaasee beekaa jechuudha. Waajjira san keessa ture. Waajjira san isa faa hundeessee jettanii ittiin dhaadattanii. Waajjira Oromoo gudeechise, Oromoo salphise, Oromoo buqqise, Oromoo biyyaa baase. Waajjira san inni hundeessee jedhaniiti barfaarsee bulaan dhaadataani. Sila ani hundeessinee osoo nama mataa qabu taate ani hundeessinee jaabar waajjira san caalaa ka Oromoo miidhan jiru. Namichi iddoo madaa Itoophiyaa tana takka takka beekaa jechuudha. Ichi keessaa abbootii isaatiif waan Oromoo basaasaa ture, sabaa sablammii basaasaa ture, sirriitti takka takka beekaa jechuudha. Takka takka beekaa jechuudha. Gaafiin sunuun gaafatamne, Dirredawaan hun gaafatamne, Walqaayiti gaafiin paarlamaa keessa gaafatamne. Maaliif Dirredawaa tuqe? Wali buusuu deemaa jechuudha. Wali buusuu deemaa jechuudha. Wali buusuun jireenya isaati. Urmii dheereeffachuu. Waan inni takka jala muree isinii himuu qabu Soomaleen Dirredawaan ta Oromoo ta'uu ni beeyti. Jijjiga ta Oromoo ta'uu ni beeyti. Sigale? Jijjiga ta Oromoo ta'uu ni beeyti. Dirredawaa dhiisiiti. Even hargeysa jechuun afaan Oromootiin maali? Hargeysa yoo jedhan afaan Oromootiin ni beeytaan. Magaalaa Hargeysaa ta Oromoo ta'uu ni beeyti. Maaliifi Dirredawaan ta Oromootii miti jedhanii amma dubbii kaasuun barbaachise. Kahaase haadireedha. Ka waan kan oofu jiru haadireedha. Ajaja kennamee jira. Sigale. Okay, yoo ajajni kennamin. Yoo dhimma kana gartee warri tikaa godhutti hin jirre, ummata wali buusuuf godhutti hin jirre, intala takka ta ummata Dirredawaa shiite jettee arrabsite Finfinnee gurra qabanii fidanii dhiifama gaafachiisan. Gurbaan akkas jeesuun Dirredawaa keessa gala. Bakki inni galu beekamaadha. Maaliif fuudhanii heeratti hin dhiyeessin? Khadiraan Joowar namichi afaan mastii sun sigale subhaanallah maashaallah ka jujjuu sun miidiyaa irra ba'e maaliif fuudhee heeratti hin dhiyeessin? Yaa waa irraanfachuu jee Hacaaluun. Gaafa Jaawar hidhamee Hacaaluun du'e Amaarri maal jechuu ture Finfinnee keessa? Amaaraa miti. Deeninnatiin Abiyyi ummata Amaaraa ka hiriira ba'e keessa seentee maal jechuu ture? Hacaaluun du'e Jaawariin nu hafee jechuu ture. San ummata Amaaraa jee deeni beekaati kas jechisiisaa jechuudha. Kanu arrabsisiise gaafasiis arraas Abiyyi jechuudha. Deemtu kana gowwaa barbaaddadha. Gowwaa kanaan iyyisiiftan, gowwaa kanaan maraachitan, gowwaa kanaan jechisiiftan gowwaa barbaaddadha jechuudha. Ka gaafasiis jecha kana akka jarri deeninnatiin humniti kaachi keessa seenee jiru ka godhe Abiyyi. Arraas akka Oromoon arrabsamtu boo barruuti jetanii nan iskiriinshot godhee
yeroo dheertuu dura isinii poostii godhe ilaalaa deemaa dhaqaati. Oromoorraa abdii muradde, Amaararraa abdii muradde, Tigrarraa abdii muradde, sabaa sablammii xixiqqoo kana walitti qabateeti waajjira san leenjisuu ture wayin arraarra sii katabe. Naannoo dheengadda Soomaleen naannoo 14 paarlamaan Soomalee taa'ee lallabe tokko mormanii jiranii. Hin mormine jechuudha. Shimallis hin mormine, Shimallis maal harkaa qabaami wadalaati. Abiyyi hin mormine jechuudha. Sigal. Maal keessi jedhame sun nyaatee dhugee farsoo isaa quufee nyaachuu dhuguu rafuu dhuufuu kana qofa hojiin isaa malee telefoonatti dawwalamu eeggachuu qofa umaa keessa hin jiru. Sigal. Walaikum salaam wa rahmatullahi. Oniyye. Saniifuu ummanni keenya hin dogoggorina dirre dhawaa eenyu ol Soomaleen ni beekti ka Oromoo ta'u lafa afran qalloo ta'u rabbii fi namni illee sirri beekaa jechuudha. Kar tokkoon dhaqu Soomalee waliis lollee beeyna waliis fuunee beeyna wajjiis jiraannee beeyna gootummaa Oromollee beeyti onne isaanillee hanga geessu wal beeyna. Soomaleen nun dhibdu. Ajandaan kun maaliif ka'e? Abiyyi Shaabiyaa baqatee jira. Sodaatee jira. Ajandaa laga diimaa ofirraa jijjiiruuf deema. Qabaddu dubbiin ansiin juutan. Asiin girrigirrii kaasee ati ganaa kana kuttaa inni ajandaa laga diimaa jijjiiruuf deemaa jechuudha. Nuti hin barbaannu dirre dhawaa nu deeffata galatoomi. Galatoomi ragaa nuu ba'uu keeti. Wanni masirraa barbaannu garba diimaa. Namni hundi laga diimaa Abiyyi irraa wanni barbaannu. Akkanuma beera walii qabaniituma beera idduu ta'anii akka Sheekhanaa Husseenitti baq jechuun hin ta'u. Laga diimaan isinii deebisaa. Wanni isin miskiinumtaniif. Wanni nageenyi bu'uu dideef. Wanni gartee qiyaamaan isin qabatteef. Laga diimaa dhabdanii nuun jetteemi. Ololteemi. Ay nuti wanni sirraa barbaannu dirre dhawaa miti laga diimaa sirraa barbaannu. Ummanni Oromoo tana gadin dhiisina anaa isiniin je wayiifin isiniin je. Ajandaa laga diimaa jijjiiruuf qayyi baharii jijjiiruuf Abiyyi wanni nuti irraa barbaannu sigale wanni nuti irraa barbaannu ajandaa laga diimaati. Dirre dhawaa itti dhiistoo wari. Dachiin kar tokkoon dhayitu. Sigale. Soomalee maaliin duchisiise? Qabsoon Oromoo jabaatte. Hayyoonni Oromoo wal ta'e. Keessaa fi alaa walit dhufe. Ka walitti hin dhufu jee hundi walit dhufe. Ka walin beeku jee hundi wal baree. Kaniin adda baasee jee hundi na duubaa walit deebee. Qabsoon Oromoo jabaattee dhufteeti. Ajandaa uumnee dafnee Oromoo tana gargar baasuu qabnaadha. Waboon itti jabeessee jira. Jawween itti jabeessee jira. Hayyoonni keessaa fi alaan itti jabeessanii jiran. Qabsoon Oromoo dhiibdee dhufte. Konkone welcome. Walaikum salaam. Qabsoon Oromoo dhiibdee dhufte. Hadaraa rabbii na wajji kaa ajandaa uumaa jeeti. Mee abbuleeyyan kiyya waan takka laala. Mee viidiyoo mucaa sanii malee viidiyoo takkanaafiti. Mariin sun hoteela dirre dhawaa walakka geggeeffamte. Magaalaa walakkaa hoteela ministeeronitti bu'anii geggeeffamte. Viidiyoo mucaa takkitti ka Oromoon killee fi aanan gurguruu malee maal as keessaa qabdi je'e san qofa oofu jiran. Deebiin kennamteef oofamaan jirtu. Yaannichi booda kenname oofamaan jiru. Sigale. Viidiyoo takkitti san qofa miidiyaa sanuu miidiyaa guddaa biyyattiin qabduun beekaa tamsaasan. Gowwaa barbaadadha. Oromoon amma dhiira qabdi. Nama fageessee waa harkuu qabdi. Oromoo shawwadu durriyyee gartee ijoollee biyya alaa ta'uggii Kadiir Jowaar biyya tana dhufe dhayxee nyaata afaan keessi. Kadiir Jowaar iddoo bashannanaa geessiteeti bashannansiifti. Sigale. Kadiir Jowaar iddoo bashannanaa geessitee bashannansiifti.
ammoo akka nama dirra dhawaa dhimmamu akka waan dhimmi dirra dhawaa isaan rakkisee sigale akka waan dhimmi dirra dhawaa isaan rakkisee way dirra dhawaa Soomaleen akkana nuun jette maare adeero Soomalee bar qawweetti fudhachuun hin barbaadu uleenuu yaafta onnee Soomalee tanuma duraan beeynu Soomalee yoo wal jala uleedhaan marra lama dhoo itti marra sadaffaa akka Ayisuuzii lafa dirra baatee fiiga sigale onnee tamiin dhaabbatee dubbata ergama Abiyyiiti jechuudha kana ummanni Oromoo dhageeffachuu qaba abadan PP'n amma diigamtee jirti siyaasaan isii jalaa bazabbazee jira waan gootuu fi waan dhiiftu wallaaltee TikTok irra baatee diinaa muftii TikTok irra dhufee bar koppiliink share invite jechuu eegalee bar nama isaan dhaga'uu dhabanii miidiyaa dilasan baay'ataan bitanii miidiyaa biyya alaa bitanii yuutuubaroota bitanii sigale nama isaan dhaga'uu dhabaniiti amma waliin bu'insaa deeman Abiyyi wanni waliin bu'insa kana fideef laga diimaa dhiisuuf deema ani isinii barreesseetiin jira balaa barruuti screenshot godhadheetiin qaba gaafa inni dhiise yaannaawunsi godhe hunolaalan duriin sii mijeetumaan kan sii dhiisuu ta'a sigale arra siin himne Shaabiyaa sodaateeti Soomalilaandi magantaa seenuu jiraa ji'a arra siin himne ajandaa sangartee dhaadatee way qabaa ganna dhiisaa jee osoon hayyoonni aboodaaf dubbiin akkanaa miti aboo rabbii jiidhaaf osoon janiini hayyoota dhageeffachuu dhiisee dhaadatee maraatee ajandaan sun akka if duuban deebine bakka if duuban deebine oggii dhaqu mazmuurii hunda gayyaasee garba diimaa miixirqishoo miilliyyoo jechisiisee nama lafa dhiichisiisee sigale waan godheefi ajandaa biroo kaasee jala darbuudhaaf arra kana gaffidee jechuudha nuti Abiyyi irraa wanni barbaannu dirra dhawaa miti laga diimaadha namni hundinuu tanarratti xiyyeeffadha Abiyyi laga diimaa nuuf fiduu qaba sigale Abiyyi wanni isarraa barbaannu laga diimaadha malee dirra dhawaa miti dirra dhawaa heerinuu deebiitti kan sigale suwwan rakkoo qabu miti waan sakanditti osoo furmaatatti barbaadee furuu danda'u jechuudha ummanni Oromoo waan ajandaan kun dhufeef ergasii himne booda maal gochuu sirri jira qabsoo tee jabeessuu qabsoon teetti mudditee jirti hayyoonni kee wal dhagayanii keessaa fi alaan woboo cinaa hiriiranii dhaabbatanii sigale sirna kana gartee boolla qotanii gadi fageessanii dhaabuu yaan gaafa sirna kee dhaabbatte gaafa nama gartee si fakkaatuun bulte gaafa ijoollee teetiin hoogganamte gaafa warra sabboonummaa qabu ilma kee hagudeedaatiin biitti qabamte dirra dhawaa miti hargeessi deebii harkata magdashoon deebii harkatti igale lafa teenya irra jiraatan jarri nutiin lafa isaan irra jiraanna isaaniin lafa teenya irra jiraatan durumaanuu lafa namarra dhufanii gaafa referendamii jedhan dubbiin akkamitti akka jirtu amma Soomalee muummicha ministeeraatiin gabbayii dhiifama gaafadhu jedhanii wuuyya dhugaa namni akka Soomaleetti mootummaa kanarraa fayyadame ni jira bar gandoota 14 lallabataniiti heeraan mirkanaa'eefi sigale Harargee lixaa tana guutuu bordoddee tana hunda qabatanii baalee qabatanii cinaasan qabatanii muyyaalee qabatanii san gubbarraa naannoo isaanii misoomni kana sigale wal qoodutti jiran adda wal baasutti jiran mee Soomaleen osoo mootummaan akkana ta'uuf ni dhufaa fi gana sigale akkami mootummaa kanarra duulti ka yaada mataa keeti karra duuluu qabu sii malee si hadu'aa jiru buqqachaa jiru buqqa'aa jiru ajjeefamaa jiru jumlaan rashanamaa jiru karra duuluu qabu sii malee Soomaleen jilbaan rashanamaa jirtu
naannoo isaanii misoomni akka gaarii deemu jira. Lafa gartee hawaashii gad je'ee gartee abbootiin isaanii lafa kaanii boonaniiti. Sigal. Amashideetii fi mamma faaraalaal qaallichitti aanaan sheexaantichaa sun boonaniiti waan isaanii. Ummata isaanii ijaaranii osoo hin dhoysine baay'ata baasanii. Sigal. Propozaala qopheessanii sheexaanticha fidanii sheexaantichi farramaa fi jira jechuudha. Mee maal dhabdee Soomaleen arra numaatu Soomaleen kana wallaalteeti. Mootummaa Oromooti. Oromoo biyya bulchee haya badabu. Oromoon maal irraa fayyadame? Ifiif irraa fayyadamu jirti jechuudha. Ummanni kee Oromiyaa tana ciranii jalaan ol ciru jiranii jechuudha. Baaleen ol dhufu jiranii jechuudha. Harargeen ol dhufu jiranii jechuudha. Ichin gamasiin gartee harargee lixaa tana seenanii itti deemu jiranii jechuudha. Hawaashii gadii san suuta osoon qawwee takka dhukaafne boonanii fudhachaa jiran. Oromoo yoo qawwee takka bitatte harkaa fuudhan. Oromoon maaliin nyaadhaafuu maraachuu jira. Amma gartan Haramaayaa waan godhu jiran. Gaafaan handeen gadda break news jee gabaasu jawween arra gabaase gartanii anguyya lama duraan gabaase. Haramaayaa dhumu jira namni keenya xaragamu jira jeetiin gabaase. Gaafa san kaadireen na jala dhuftee misoomarra jirra bitirqisho Oromoo gartee manarra diigu horiidarii jedhanii ilmaan abbaa ilmaan 10 manarra diigu. Sigal. Dhukkee godhu Oromoo rakkina malee maal kanarraa argatte. Kanammoo Soomaleen nu caalaa beekti jechuudha hooggantoonni Soomalee. Osoo waan kana keessaa sheexaanticha harkan qabaanne qaallicha abbaa gadaa ifiinjuu kana haati isaati hiree abbaa gadaa afran qalloo ka ifiinjuu haati isaati hireedha abbaa qofaa Oromoo sigale. Waan miksii qabaa malee aangootti hin kennan ni beeyti fiipi. Oromoo qulqullutti abadan aangoon kennan. Gaafa dheengadda Kadiraan Jawaartu qabdu dhufeen nama abaaruu ture. Walgahii qabu karaa dhaabeeti Dirree Dhawaa dhufee nama abaaree xayyaaraan Adaama deebi. Arra isaa gabbee dubbatu garteeti. Lafti Oromoo akka ciramtu, lafti Oromoo akka ta nama biroo taate Dirree Dhawaa keessa taa'ee dubbatee jechuudha. Dirree Dhawaa keessa taa'ee dubbatee. Saniifuu ummanni keenya dogoggortanii kana Soomalee faan nu godhe maareen nu godhe Soomaleen Oromoo ni jibbiti nafxanyaa caalaa Soomalee Oromoo jibba tana 100% hin beeku. Arralaal abbaan gadaa isaanii ministeertichi isaanii abbaan ganda isaanii pirezidaantiin isaanii ummanni isaanii tokkummaadhaan lafa Oromoo cirachuu Oromoo buqqisuu Oromoo hiyyoomsuu irratti sirritti bar isaan duraan Abiyyi dura dhaabbachuu turan gaafa Abdillee Sayyaadattamoo yaadata lakkii baraan ifiifuu ummata kana balleessuuf hin dhufe ummata kana caccabsuuf hin dhufe jee eegee inni himeef boodaa bar nuti Oromoo seenessi dura dhaabbanne saati edaan nu caalaa Oromoo jibbitaa jedhaniiti Abiyyi wajji dhaabbachuu eegalanii jechuudha. Eega galeef booda. Yaa ummata keenya dammaqaa rabbi sodaadha. Dammaqaa. Dirree Dhawaa buqqifattee deemtiin Soomalee? No. Jijjiga buqqifattee deemtiin? No. Arra ajandaa numa ajandaa sii ta'uu qaba. No. Ajandaan arraa sheexaanticha gartee akka Soomaleen jecha kana jettee si arrabsitu biyyattii irra teesse. Soomalee miti soori ergamtoonni isaa akka achirra taa'anii maqaa Soomaleetiin si arrabsan. Akka Amaarri Finfinnee keessa dhaabbatee gaafa isin irrichachi gootan gaallaa dhufee as keessatti gartee irricha godhe haxiratti aarsinee ajaa as keessaa baafna jee Amaarri girgiraa asirra naqatee yaa'u ture. Kana hunda ka godhe deeninnatii isaati. Kasi arrabsiisiise kasi xiqqeesse wasaqa kanaa jechuudha. Arra osoo Dirree Dhawaan ta Oromooti yee lallabuu fedhe
eenyu isa gaafa ta oromoo turtee jee bar turte arra teetii miti jechuu bar ni turte malee mee amaaranya san irra deebii dhageeffadhu dirree dhawaan ta oromoo turtee jee arra garuu tasaaniitii miti jechuu sigale hay barreefu si mataa kanaa ol bakkiif qabatan qaama keetirraan jiru muummicha ministeeraatii ol sigale namni ati biyya san keessatti aangoo qaba jettee waatti himattu hin jiru mee waan takkaan isiniim dubbii baalee tanaan isiniim gaafa baalee gaafa maddi walaabuu boorana bahaa jala galuu deemtu manguddoon filamtee waan shimallis godhe seetee qaalicha shayxaana kana waajjira bira dhayte biraanuu juulaatiin bira nu geessi jedhanii anaa godhu jiraa dhiisaa jee ati garuu kana arrabsitu eenyu shimallis miskiinticha nyaatee quufee farsoo isaa dhugee dhuufuu yaasu kana wadala kana ati arrabsita siigal amma dheengadda ummata riiraa guutuu buqqiseeti caccabsee wadala isaa kanatti ergee sareen isaa ture eega nama caccabsitee ummata baalee kabajamaa san buqqiftee lafee hayyoota tachitti awwaalamte hunda arabaa gurguranii eega ummanni buqqa'ee waraanaan bakka birokkute ol deebi'ee ummata baalee ummata bosona san eege asiin nuun ga'ee maaliif galma hayyoon isaa galma geesseef akka waan ummata sanii nama yaadee akka nama seenaa baalee nama beeku akka gartee ifii keessaa harkan qabne waan kana namni biroo raawwate inni quban qabu baramma meelaa laarra guddaan nama warra jalaa kanaan rakkoo qaba malee inni misooma godhu jira asiin jaa inni gartee saroota isaa kana sitti ergee eega saroonni kun si daamma cambooda dhufeeti sii fi fuuciisu kan amala fajaa qaba namichi fajaa waan jaanii jira biyya teenyatti fajaa jaama waan tokko si kutateeti godhee si afuufu bakka si kutate tan amma deebi'ee si kutata akka ati dammayxeef irraan dhoorkine godhee si afuufa si fajaa jedhani inni maal godha saroota kana si qaceelche saroonni kun milishaa fi poolisa raayyaa ittisaa kajaamu kana raayyaa hirrisa biyyaa kaniin anjuu kana kanaan eega si caccabsee si godaansisee si buqqisee biyya biroo si geesse si bo'anaacha amma ummata baale bosona kana isaanii nuun eege galataa isaanii mala manguddoon beeke nuun buqqisin jettee bira dhaytee manguddoo nama 200 olii hidhaanidhaa jira beeke dhimma kanaaf ta dirree dhawaatii tanuma dirree dhawaan ta oromoo turte maar already inni filima biroo qopheessee jira sigale mee gaafumaan isin gaafadhe tana takkitti gaafadha qaallittiin diriyaa ummata dirree dhawaa arrabsite funyaan qabanii dirree dhawaa fidanii dhiifama gaafachiisan namicha achi dhaa'ee oromoo arrabse ammallee hoteela san keessa bashannanu jira maaliif heeratti hin dhiyeessine maaliif hin qabne sigale maaliif hin qabne if gaafadhu sigale namni keenya gartee hoggii waa gootan dammaqinaan waa godhu qabdanii jechuudha waa godhu qabdanii osoo isaan keessaa harkan qabaanne hoggis qabanii heera dhiyeessan Itoophiyaa keessatti waan takka jala mureetiin siim namni ummata wali buusu kabajaa qaba aangoo harkata kaayyoota oromoo xiqqeessu arrabsu kabaja qaba aangoo harkata jechuudha kana gaya lallabu hidhata akka taayyee kanatti warra nagaya lallabu hunda hidhaanidanii warra maaliif kun ta'e sigale juunda hidhaanidanii sigale hidhaanidanii qeeroo meeqaa hidhaa jira saba dirree dhawaan ta oromooti jechuudha miciyyoon dheengadda faarsee bulaan dirree dhawaa gabbahee arrabse intalti faarsee bulaan dirree dhawaa sun gabbahee arrabse dirree dhawaan lafaaf ranqalloo qofa jettee bar kan namichi sharmaarkeen arrabse sharmuutitti maarree jee arrabse sun
Diradawaan lafa Franqalloo jetteeti dubbattee jechuudha. Akkasitti arrabsamtee xiqqaatti yoo diradawaan tun lafa Oromooti jette Kadiir Jowaar irra duulu jirta. Dhimma Oromoo dura dhaabbachuu jirta. Maaltu waan diradawaa isin galche? Abiyyi dura dhaabbachuu jirta siin jedha. Yoommoo Oromoo arrabsite hoteela sii hireessanii yoo Oromoo xiqqeessite siree sii hireessanii nyaata kee qophii akka ati fi yaannetti nyaata jettee akka ati rakkannetti nyaata hunda sii ajajanii enjoy gootee bashannanaa shaayii ta'e dhugaa buna dhugaa si gale akkasitti gale Oromoo arrabsita. Dabarsi miciyyoo lakkuu garaa qabdu nasiyaa ziyaatte jamtu ichi keessa duute. Kadiraan Jowaar kan isin Kadiir jettaniin an Kadiraan jaani Kadiraan tun ichuma jirti. Haga ammaa lafa miciyyoon sun irra duute Soomalee qabattee jirti. Maaliif gumuma miciyyoo tanaan baasin? Erga miciyyoon sun duute booda Maamma Faaraa fi Amashii deerafaniin beekan. Jara ijaaraniiti gartee waa qophii guddoo as deemu jira. Namichi gartee Oromoo lafarraa dhabamsiisuuf qaallichi sheexaanni maqaa Abiyyi baafatee dhufe kun Oromoon eegana deeggaruu tur diddeniin xaragaa jeesan proomisa wa'ada jijjiirrachuu jira jechuudha. Wa'ada jijjiirrachuu jira jechuudha. Osoo miciyyoo sanuu gumaan baasin osoo maatii san jara gartee miciyyoo ajjeesee lafa sanii nama godaansise Soomaleen lafa san qabattee irra taa'u jirti. Saaphiyaan bakka jaaniichi kililiishani. Diradawaan abbaa Isaayee faan akka lafa kaanitti amata lamaa booda filannoo godhatti. Ila ammaa saniin bulu jirti. Inni muummicha ministeeraati dhufe arke ilma Oromooti dhuguu isinii bahe woy isinuma jaalata. Maaliif deebii takka isiniin kennan? Maaliif lafti tun lafa Oromooti jee isiniin kennan? Namicha Abrahaam jaamu gartee Oromoon ta'in ka paartirra jiru ka duraanuu Oromoo harka cirsiisaa deerinnatii wajji dhukkee gooyisaa ture isaa kaantibaan taha jee immoo ummata waliin naqee ummata dhukkee goosisuudhaaf. Itti deemamaa diradawaa keessa shira hedduu deemu jira yoo dubbatu. Kana hunda haa godhu maali? Heerri kabajamuu dhabuudha jechuudha. Durriyyeen biyya harkaa qabaachuudha jechuudha. Hayyuu silaa heera kabachiisu, goota silaa heera kabachiisu hunda hidhaanii dhaguuranii, kaan biyyarraa ari'anii, kaan boolla qabri galchanii jechuudha. Ummanni keenya kana gartee waan abdatee taa'ee waa'ee kanaa haasa'uun haraami. Wallahi wallahi. Sheekotiin manzaraa tadheen gadda dhaabbattee Amiin Ibroofaan kadheen gadda dhaabbatee intala Abrooppa duute diradawaa keessa dhaabbatee sagalee ta'u. Arra uggii Oromoodhaan deeninnatiin Abiyyi Oromoo akkasitti arrabsitu, Oromoo xiqqeessitu. Gabbee maaliifi ummata Soomaleetii fi ummanni Oromoo ummata Muslimaati waliin bu'uun qabanii jecha kana juun haraami. Sheekotiin manzaraa gatiin qabduu ogginan siinjuu hujumaan harkuu jirta. Sheekotiin manzaraa bu'aan qabduu tuuyisiisee jira namichi. Rabbiif jecha qabsaawaan jirtu garaaf jecha qabsaawaa jirti. Gaabaanan siinjuu san waan sheekotiin si abaartiin tukin maar wallaahi haqaan ala ani onneeti ya rabbiin na arka milkii Oromoo milkii saba kiyyaatu onneeti ya keessa jira malee faayidaati ya takka nama tokkoon aangorra geeffadhaa dubbachaa hin jiru. Wallaahi abbaan fedhe yoo na abaare onneeti ya keessa yoon hammeenyi hin jiraanne waan an godhan. Mee sheekotiin manzaraatun Allah maashaallah jettee taa gartee kunoo laalaa biffee nyaachuu jirra maarree nyaachuu jirra ta'e jettu sun
arragaa dubbiin deemte mana isin dhuftee waan isin dubbatte ne naga asiga mee dubbiin deemte ha mana isin dhufteeti waan isin dubbatte ne ina jechuudha so saniifu ummanni yeroo ammatti isin kan qabdan anuma malee abbaa gadallee hin qabdan muummicha ministeerallee hin qabdan sheekotillee hin qabdan sheeni keessan sheekka abbutaati dhugaan isin ka dhugaate isin irra cichee isin dubbatu buruisee ka abba feetin sodaate sigale dhugaa dandayan hujii namaa galchan dadhaban afaaniin namaa galchan an dhugaate isin hujii aangoo qabaadhee hujiin isiniin galchu afaaniin isinii galchuuf jira sheeni dhugaa yoo jiraate anaasi sheekoti daldaltu sheekoti hiltan ta guyyaa dubra amara dabba kana laalaa oltu hiltanitti manzara kana uffatte akka namni irratti naqaani isin dabba eegaa oltu guyyaa dheera ati kitaaba naa eegaa oltu jettee kitaaba sitti kitaaba naa himiyattaan sigale sheekoti hiltan ta manzara ta sigale waa takka harargeen abbaa gadaatii isin qabdu arra siin jenna namichi haadhaan Tikreedha abbaa qofa Oromoo sigale waa takka Oromoon tun akka dhabamtu namni qeeroo harargee cabsee duyda kana cabsee zeeroo godhee PP jala galche namicha san awwaliin dalaguu ture sirriitti hin beeku sigale ittumarran kaayyan irruman kaayyan Oromoon tun dhumtee xaragamte gammachuu isaaniiti amma arsii keessan nama hanganaa irra shaname jenna akka gammadalla namni hanganni nurraa dhumee ammaas rabbitti haa ida'u janii du'aa godhanii jechuudha nama hangan takka jireenya Oromoo jibbuu jechuudha sigale nama hangan takka jireenya Oromoo jibbuutu aangorra jira jechuudha saniifu ummanni Oromoo dammaqa hayyoota keessan dhageeffadha arra jaawurmaan maffaa qabdan kagartee ija kana ija afur qabu kayoochi deemus as duubaan firraa waa arku abiyyi kun maal akka ta'uu taa'u akka biyyallee balleessuu taa'u saballee balleessuu taa'u paartii OPDOllee balleessee booda hallayyakutuu taa'u osoon abiyyi itti gaafatamaa paartiin ta'e nuyi sigale nama akkanaa jira jechuudha daawwiti keessattiif garta nama kamarroo dirribaa jira kayoo isin gartee bilisoomni jettanillee hanga isin dammayxanii bineensummarraa nama jijjiiramtanii bineensaan bobbaasa bilisoomsa kaje malee namicha sheexaana kanatti akka sheekka abbu taafatti harkan kennaduu jennu aboo marroo nuun tiim kottume mazaraamii liliksan dhaynaa jenna hin danda'u jenna jalaa idee anaa ceetti deebi'e waan inni diduu san dhaqee harke wanta akka alaamurmurra dhayxee harkuun sun gaarii ifirratti hin beekan anamma ajandaan tokko hoggii darbame osoon hin darbamneen durseen maaliif osoo keessa seenee harkuu baaddeen hima memma faarsee bulaa kana haaree kana laala keeysoo piippiin beekan aluma kana qaadiree fi abbootii qabeenyaatii wajji iyyan malee keeysoo piippiin beekan hin garsiiftu piippi nuti keeysoo keessa turre siga mee informishiinuma isaan baasan tokko naa himi amma gaaf tokko yaadattaani gurbaa asirraa afaan banu tokko damballaash gabra mikaa'el abiyyi aangorraa kaase jee oduu dabarsa siga abiyyi nam lama aangorraan kaasu ni du'a malee nam lama damballaash gabra mikaa'elii fi shimallis abdiisa aangorraan kaasu hoolaa gurguddoo akkana jiruu saatu gaafa du'ee un harkatu gaafa jiru dhiise gaafa du'ee un harkatu saniifu ummanni keenya amma gaafiin abiyyi gaafachuu qabdan gaafiin abiyyi gaafachuu qabdan nuti wanni sirraa barbaannu dubbii dirra dhawaa ozoon hin taane namichi maal ta'e nuti wanni isinirraa barbaannu
dubbii dirra dhawaa osoon hin taane dubbii nuti dubbii dirra dhawaa osoon hin taane wanni isin sirraa barbaannu bahara diimaa sirraa barbaanna jechuun ajandaa jijjiiruun hin ta'u. No change agenda. Ajandaan keenya bahara diimaan fide jettee beeree idduu teessee kakattee mika sheekana Hussein beeree ifiin tarriftee wadalloota gurguddoo kana ifiin tarriftee dubbiin akka beera keessaa baq jaansan hin taatu. Nuti wanni sirraa barbaannu bahara diimaadha. Ajandaa kana jijjiiruu dhoorkuu qabdan Oromoon guutuun Itoophiyaan guutuun inni kanumatti gartee Oromoo maqaa balleessee nama waliin fixee mazmuurii teenyaas bahara diimaa uuyuu jee dhiichisiisee mazmuuriin bahara diimaa jettee farshoo quuftee iyyisiiseetuma ajandaa jijjiiruu barbaadan no ta dirra dhawaa cufa amma anaa isiniin jee nuti wanni barbaannu abiyyirraa yookaan sheexaanticharra bahara diimaa barbaanna. Bahara diimaa kabirollee osoon hin taane asab barbaanna. Jigale asab barbaanna nuti. Akkana gowwaa barbaadadhu kan gartee amal lama lafa dhiichiftee way mootiin keenya waraana gartee sadarkaa addunyaa eeggate jaare bahara diimaa Isaayyaas jijjiireeti gartee maraatan keenya tokko faan live irra taayeti wada asab gabtual jawaa takka information an qabu barjaartii jalaa utaaleetu kan gartee qaamaa hundi qatin live seenaa jaasii gal abiyyi bahara diimaa eega dhiise baatii takka turee jira anis barreesseetiin jira screenshot godhadheetiin kaa'adhee taa'u jira guyyaan barreesseerra sigale wanni nuti barbaannu jechuu qabdanis bahara diimaa sigale nin fida isaa jeem ajandaan dirre dhawatti gaddeebuun qabu nuti fuuldurri keenya bahara diimaadha malee if duuba kara dirre dhawaa gaddeebuu ta Soomaaliyaa laandi nu shawwadde ta Soomaaliyaa laandi ummata shawwaddeeti lafa dhiichisiifte sigale gowwaa barbaadadhu kanati gartee lafa dhiichisiiftee wallisiisiiftee huujechisiiftee qiyaamaa beera hunda gogoraa harma gurguddaa fi beera keetii san hunda akkana goosiftee beera harma shubbisiifte amma garagalteeti dubbii ajandaa ganda keessa gannuu oofta wanni akkas jaamuun jirtu ati wanni sirraa eegnu bahara diima sirraa eegna buleessu wada qayyi bahar akka namni hundi qayyi bahar jechuun qabdan malee amma dhimma dirre dhawatti ajandaa jijjiiree inni ajandaa kana jala dhokateeti useet beerasaa keessa taa'ee farsoo dhuga wanni akkas jaamtu hin jirtu ummanni Itoophiyaa guutuun kana sirraa eegu jira tasanirraa hafte ummanni keenya hin dogoggorina wanni takka tan qaallichi kun isinii deebisu hin jiru wanni takka tan namichi kun isinii deebisu hin jiru namichi kun gartee Oromoo buqqisu Oromoo hongeysu Oromoo sabaa sablammii wajji wal jibbisiisu saba kana gartee ganallee Oromoo yoo aangoo qabatte nama fitti nama buqqifti nama kana gooti sigale nama kana gooti jechisiisee Oromoo tuffachiisuudha malee kaayyoon isaa Oromoo milkeessu takka gaafii Oromoo deebisuu miti kaayyoon isaa tanaa miti ani sirrittiin quba qaba sirrittiin beeka keessaan beeka amma adaama wali qabaniiti akkamitti ka filmaata hatuu qaban filmaata hataa jedhanii kaadireef kaabinee leenjisaa jiranii filmaata maqaasan hataa jedhanii afaanin as taa'eeti yoonii fi gartee dimokiraasiin namootan harka cabbaxeetiin isinii kenna jedha sigale saniifu
namtittiin kijibduudha kijibaan dhalattee kijibaan guddatte kijibni abiyyiif aadaadha faarsee bulaaf ammoo kanaa dhugaadha bahara diimaa nuti wanni sirraa barbaannu Dirree Dhawaa osoo hin ta'in bahara diimaadha namni hundi ajandaa keessan kara bahara diimaa deemuu qaba sigal hay inni nama jabaa waraana ture waan godhu beekaa abbichuu baamala mitirkishoodhuun jechuutti hin jirtanii hay maal godhaa dubbii ganda keessa gad deebisare saniifuu ajandaa ati Dirree Dhawaatti irra qopheessite abadan hin fudhannu dabarsiiti warroottan gumaa nasiyaa gaafachuu jirtanillee jabaadhaa gaafadha ajandaan kun isin hagoogii akka waan birootti kun sigale warroottan gumaa nasiyaa ziyaad gaafachuu jirtan jabaadhaa gaafadha ijaaramaa gaafadha sigale waan xixiqqoodhaan bara kana nuun jee barkana nuun jee jettanii waan xixiqqoodhaan mataa if hin dhoosina waan yerootti gubuun hin barbaachifne yeroon gubina waan yerootti gubuun hin barbaachifnetti yeroon gubina Dirree Dhawaa biyyi nuu dhiisee ganda keessatti soomalee nutuu teekar goona do'oodee bade waan soomalee si yaachisin Dirree Dhawaan teenya jijjigaa'u ta'e Jibuutiin teenya bar tatanaas yaachisin ati bahara diimaa hujiin tee abbaay fixe yettee dhaadattee no problem baga fitte sanirra si deeggar ati amma khatti aanu asab nu deebisu qabda Tigraay keessa baate ati dhiiraan gooticha kee namni silaa bun jiru Tigraay keessa baate Isaayyaas faa dhukkee irraa kaaftee mootummaa ifii barbaaddu dhaabdee asab nu deebisuudha jechuudha asab nu deebisuudha wanni ati godhuu qabdu hujiin tee asabi malee qabalee keessa gad deemtee wanni tun bakka kanaa turte Oromoo seenaa Oromoo maal beektaa Oromoo seenaa Oromoon si caalaa seenaa beekti mucaan tokko har'a dhalate si caalaa seenaa Oromoo beekti ati seenaan ati qabdu Oromoo keessatti insaa jaartee bakkatti Oromoon kolaafamu bakkatti Oromoo miilli ciramu bakkatti Oromoon diigamtu bakka filimni adda addaa ka Oromoo xiqqeessu Oromoo buqqisu Alamaayyoo Garbaabaa faa warra gartee wilchar irratti xiyyitiidhaan as keessa dhayee gartee surri isaa adda facaase warra Naayiroobii irraa Tasfaawun Camadaa faan akka hidhamanii fidanii makalaa keessa rashanaman waajjira godhe gadhaabe sii miti sigale mee Oromoon sigale mee Oromoon maal sirraa fayyadamte minaan insa jaaree bara nama kanaatii bara insaan kun maal godhuu ture Oromoo hayyoonni keenya waan insaa kana sirri gaqqabdanii waajjira Abiyyi ijaaree jiran kana badhugaan afaan qaban funyaaniin dubbatti faarsee bulaan gartee waan akka insaan kun Oromoo fayyadee waan akka insaa kanarraa Oromoo fayyadamte Oromoota ka buqqise insaa hayyoota ka gudeechise insaa nadhii gammadaa ka dhabamse insaa jaarame kan dabbasaa guyyoo Naayiroobii irraa fuusisee kafichisiisee dhabamsiise waajjira insaa kan waajjira Abiyyiiti jechuudha miliyoonotaan abdii illeen akka buqqisee miliyoonaroota hiyyoomsu miilaan kophee malee lafa oofu jijjiga keessaa buqqisee ka godhe waajjira insaati waajjirri inni nu jaare kanaa jechuudha diina keenya aangoo qabatee bara ilma keenya osoo hin taane insaan bar kan jaaramee bar Oromoo tokkoffaa Oromoo balleessuuf hayyoota Oromoo dhabamsiisuuf aadaaf safuu Oromoon qabdu balleessuuf sigale saniifuu
ummanni keenya gartee qaalicha waajjira kana dhaabee akka Oromoon baddu Oromoon xaragamtu godhe kana sigale arra ilma keenya aangoo qaba maarreet Oromoo aangoo qabatanii nutti roorisinaa jaa tokkoffaan viidiyoo isaa namni keessaan nutti erge warra ergamee leenjii tireen ta'e akka waan Oromoon aangoo qabattee fakkeessuudhaaf sigale booti Tigraayibar gaafa aangoo qabatte ummanni Tigraayibar mataa ol qabatee deemu ture ta Amaaraa dhiisi Amaarree aga ammaa mataa ol qabatee deemu jira sigale hayyoonni silaa beeytonni silaa warri fageessee waa yaadu akka Minilik sanfatti ummata isaati Minilik beeka Amaarri goota keenya yoo jee faarfate haqa qaban haga irraa aadaa isaanii gadhaabee afaan isaanii akka biyya san bulchan godhee hoteela gurguddaa keessa yoo dhayte isaan garta daldala gurguddaa yoo dhayte isaan garta waajjira guddaa yoo dhayte isaan garta kana hunda maali sirnaa Minilik diriirseef silaa osoo hoogganaan biyyaa ilmi biyyaa namni gartee saba sanii yaadu akka Oromoon sadarkaa tanatti ol tuqaatu godhaa jechuudha. Kun ammoo ganda keessa deemee akka Soomalee nu jibbitu, Amaarri nu jibbitu, Tigreen nu jibbitu, maal nu jibbitu silaa Rabbi hayyoota keenya kana gabbaasee hayyoonni kun gartee gowwaa fi gowwittii dhageeffachuu didaniiti ija guduunfataniitti deemanii dhugaa tana gabbaasu jiran malee. Sigale osoo hayyoota kana Rabbi nuu kennuu baate Oromoon zeeroo taatee bara. Oromoon zeeroo taatee bara. Speeshaalii Jawaar Mohammadii fi Marroo fi Taayyeen faana osoo jiraachuu baate akka Sheek Abbutaa ka dhugaa osoo hin sodaanne gabbahee waan arku isinii himu kun osoo jiraachuu baate. Sigale hay Oromoon dalagadda Oromoon maarree godhadda Oromoon miitirkishoo godhadda ijoollee shaqata gurgurtu takka walii qabeettu jaarota Oromoo ja'an sigale. Importii fi outportii taapteenii keessa ka jiru immoo jara inni nu arrabsiisu kan obboleeyyan keenya saniifu Oromoon wanni godhuu qabdu wanni hojjechuu qabdu wanni beekuu qabdu wanni duratti sirri laal filima namicha kana laal namni deeninnetti humnatti kaa keessa ture waan ati feetu si dura qaba Abiyyi kitaaba barreessee ture yoo yaadattan ta'e inni barreessu waan namni barreessuu fi maqaa isaa turre jira jira harree takka yookaan farda qirima dura qabi hallayyatti oofi hallayyaa sanii gaddarbi jaa jaan duuba sigale amma Oromoo qirima dura qabeeti gartee waan dirre dhawaa tana dura qabeeti gaxoofu jira obboleeyyan keenya dammaqa Rabbi sodaadha namichi kun akka nama godhu akka isin godhu akkatti isin dhabamsiisu hunda barreeffateeti takka takkaan lafa kaayyatee dhufe osoon inni isinitti himu jiru hay Rabbi wanni ergamaa sitti erguun maali akkanaan si godhuu ta'a jee eega si hime yoo ati jalaa didde si godhaame yoo sitti himin si godhuu bar namichi kun si godhu jira bar si hime saniifuu amma waan dirre dhawaa tana gartee gaafii waliin fakkaanne waliin fideeti akka waan gartee dubbii Oromoo dubbatee godhanii ijoolleen politikaan harkaa bade takka sigale ijoolleen politikaan harkaa bade takka as tetteessee Abiyyi dhugaa Oromoo dubbate maarree hoogganarraa dubbachuu eega nuti dubbirraa eena gocharraa eena malee sigale jechi kiyya firmaadhaa jeemu dubbiin tiyya firmaadhaa jeemu haa amma nu lallabu haare firmaadhaa mi jechisa so saniifuu kijiba namicha kanaa gurran kenninaa yaa Oromootiyya kijibni Abiyyi hujiidha kijibni Abiyyi hujiidha adda nama diiguun Abiyyi hujiidha nama gartee facaasuun tokkummaa sabaa sablammii facaasuun Abiyyi hujiidha ummanni keenya dammayxanii firraa eeguu yeroon isaa ammaa osoo Oromoodhaaf yaade tanaaniin xumura gaafa Kadiraan Joor yookaan wanni afaan mastii tan isin Kadir Joor jettaniin sun kursi Oromoo fuudhee nama birootii hiru gaafas dhaabbu jaan seenaa Oromoo lafa Oromiyaa hunda jaldeessa bakka jaamtu hunda gaafa inni jijjiiru gaafa inni gartichi keessaa Oromoo xaragee saba biroo fideechi keessan naku mana kennuuf aangoo kennuuf sigal
Faarsee bulaa jaarratee akka Oromoo arrabsan Oromoo irratti duulan goosisu dhaabsisaa jechuudha. Osoo nama Oromoo yaadu taate. Saniifuu waan san hunda diraamaa san hunda goosisuu ture isaa jechuudha. Oromoon tiyya osoo hin dogoggorre diinni kee guddaan nama Abiyyi Ahmed jedhamu. Shayxaana mataa baaltii isaa jechuudha. Nagaan jiraatu. Kun sheekka abbutaa.